Yesus mootii guddaa atoo hin qabdu mudaa beekee si faarsuree narraa immoo bareeduree akkuma aadaa ittiin si faarfachuufoo hundumtuu meeshaa qaba asiin qoyoon si faarsee eessa isaa mudaa qaba imaaltaa jibbuu qaba eessa isaa jibbuu qaba. Beerreetti namaa yemmuutti nyaattee duduu yemmuutti raftee bultuu yemmuutti uffattee deemtuu Yesuusii jaalla jetti Yesuusii maaltu caalaa hundumaan olii Yesuus koondumaa caalii akka hin beelofneefoo midhaan faanuu laatteettaa akka hin dheebonneefoo bishaanis nuuf laatteetta takka hin komatamtu hundaa qajeelchiteetta baalafaa midhaan goota baanaafaa ilma goota bishaan faa daadhee goota dhiigafaa mucaa goota hiikafaa dhugaa goota ana garbicha keemmoo Teta kamna gota, alaketa kamna gota. Yona dem sadadabe, arka goti na kabi. Yemu haman na koru, arka kena rakani. Rajirra kan korraa manni keenya borbollaa akka hojii keenyaatti gatiin keenya sibiraa har'a jira nan beekaa bor akkan ta'uun beeku akkan du'ullee beekaa beellama isheen beeku utuun beellama beekee qeensa qofaan qoradhaa mataa koofaan addaddaa wayyaa koofaan miicadhaa bolla faan qoraafadhaa saanduqan wagaradhaa waan hundan qopheeffadhaa ofiin qopheeffadhaa nadhee dhuguu koo malee buluu koo barree guyyaa boqonnaa kootii yaa Yesuus koo si beekaa umuriin dhala namaa baay'eetu 80 utuun jalliin hojjennu yeroon keenya maaf dhuma garaa tokko wal ta'uu walii waliin jaallachuu qawwaa walii faaduchuu walitti deddeemachuu hiriyaa wal gaafachuu walii wajjin jiraachuu daalee koon gufaatini Yesuus fayyisaa koo ayyaanuma kee kanaa nurraa moo fudhaatini nurraa moo fudhaatini nurraa moo fudhaatini.